بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، obbolaa muslimaa kutaa addunyaa hundatti argamtan, kan dhiiraa, kan dubaraa, dargaggeessa, dargaggeettii, akkasuma biyya keessaaf biyya alaa jirtan hundi keessanuu, baga Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa baatii ulfinaa, baatii kabajaa, kan keessa qalbiin namaa akkaan qulqullooftu, kan keessa leenjii waggaa guutuu fudhannee keessa kaanu, kan keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayraatii gurguddoo walitti nuu qabee keessa fayyadamaan nuun jedhe kana, baatii Ramadaanaa kanaan baga Rabbiin ittiin isin gahe isiniin jedha insha Allahu ta'ala. Ajandaan kan koo, xiyyeeffannoon keenyas waa'ee Ramadaana kanaan fayyadamuudha. Yookaan ji'oota Ramadaanaa yookaan guyyoottan baatii Ramadaanaa keessa jiran kana keessa akkamitti fayyadamne keessa tarra, wantoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa barbaadan akkamitti keessa milkoofni dabarra kan jedhu insha Allahu ta'ala tokko lama jennee waliin ilaalla. Baatiin Ramadaanaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee isaa Qur'aana keessatti nuu hime, akkuma kana keessa waan jiruu fi waan khayrii keessatti walitti qabame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu hime, keessa immoo milkoofnee dabarfachuudhaaf akkamitti immoo dandahama kan jedhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galaa guddaa, galaa aakhiraa, taqwaa kan jedhamu, kan keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galaa hundarra inni galaa isa guddaadha nu jedhe sana akkamitti goonfannee keessa dabarfanna kan jedhu insha Allahu ta'ala waliin laalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti Suuratul Baqaraa keessatti akkas nuun jedha: yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa jara natti amantanii, yaa warra amantan, yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaam, soomanni yookaan soomni isin irratti waajiba godhamee jira nuun jedhaale. Baatiin Ramadaanaa kun yookaan soomni baatii tokkoo kun nurratti waajiba godhame. Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaataan inni itti nuu hime yookaan akkaataan inni ittiin nuun gahe akkaataa hedduu saayikooloojii namaa eege, kan namnillee rifatee yookaan ibaadaa guddaa dhadhee akka inni qalbii hin cabne, akka inni immoo namni hundi waan kana anaaf naa godhame yookaan kennama yookaan hadiyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala naa kenne jedhee akka fudhatuuf, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuta adeemsa akka hubannutti nu dhaame. Yaa ayyuha alladhiina aamanu kutiba alaykum siyaam, soomni isin irratti waajiba godhame. Amma sooma jechuun maali yoo jennee, akkuma hunduu quba qabnu, istilaahan sooma jechuun nyaataaf dhugaatii fi waan nafsiyyaan barbaaddu, waan yeroo kaan guyyaa kana hojjetuun halaal ta'e dabalatee irraa of qabudha. Soomni isin irratti waajiba godhame. Nyaachuun guyyaa guutuu nyaachuun hin danda'amu, dhugaatiin hin jiru, akkuma kana immoo jaartii waliin rafuun hin jiru. Waan silaa yeroo kaan halaala ta'e zamana kana yookaan guyyaa baatii kana keessatti haraama ta'e. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuta nu dhaamaa deeme. Kutiba alaykum siyaam. Amma wanti ibaadaan guddaan kuni zamana kana eegalamee laata? Himlii ba'aa wayiiti laata? Yookaan waan jabaa wayii narra kaa'ame akkan jenneef, kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Lakki, ibaadaa kana, carraa kana isin dura ummata kennameeftu ture. Kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Namoonni isin dura turanis carraa ibaadaa guddaa kana argataniiru. Yaani maaliif? Akka nuti musaabaqaa keessa seennuuf, hawaasa duraan turan waliin akka nuti dorgommii keessa seennee ibaadaa kana itti fayyadamnuuf, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee ummata duraanii immoo nu kaa'e. Kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Akka ummata warra isin duraa sanatti jechuun maali? Soomni kun haaraa wahii isin irratti hin eegalamne. Ibaadaa kanaan dura turetu yeroo ammaa yeroo keessanittis akkasiin keessa fayyadamtanuuf irra deebihamee ibaadaa waajiba ta'e malee haaraa lafaan kaane jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu ibse. Kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum. Akkuma warra isin dura turan, ummata kanaan dura turan irratti waajiba akka ta'ee turetti, isin irrattis waajiba ta'e jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu dhaame. Amma gaafiin jalqabaa, kutiba alaykum siyaam, soomni isin irratti waajiba godhameen ka'umsa haasaa jennu, kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum, ummata kanaan dura turetu immoo kan ibaadaa kana godhatu ture. Kun maaliifi? Saayikooloojikaalii fudhannee jechuudha. Amma maaliif jennaan, haaraa miti, waan ibaadaa kanaan durallee hojjetamaa ture jechuu hubanne. Achi booda immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Sooma kana yookaan Ramadaana kana soomuu keenya maal fayyadama? Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana aayata biraatti lan yanaala Allaha luhuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ramadaana kana soomuu keessaniin wanti inni fayyadamu tokko illee hin jiru nuun jedhe. Limaadha? Maaliif waajiba nurratti godhame ree? Baatii kana guutuu soomuun maaliif nurratti waajiba godhame yoo jenne illaa isaa yookaan sababaa isaa immoo xumura irratti nuu kaa'e. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أكسن تقوى أرجتنوف، أكسن تقواكو أرجتني كيس جلاء آخرا قد قرآن آيات براتي إن خير الزاد التقوى. يوكان جلان إني قاريته إني شالاته تقوى ربي تي كان جدو سنة رمضان كان كيس لينجتني أديم سكيس أكسن قدوم فتني كيس أقلتنوف رمضان إسن رت واجب أقول أمين. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. أكم ربي سبحانه وتعالى آية براكي ستي وانت قلتن كن يجنسيس فونسيس ربي وان قبو كلين قبو ولكن يناله التقوى منكم. طاعة ربي بلتني هجر قلتن كندو تقوى ربي سبحانه وتعالى إسن الراقبة إتين فيدما في ملئ أنفا كيسنيف إسنuma mataa keessanii fi malee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhuunfatti fayyadu tokkollee hin qabu jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ayata gabaabduu kana keessatti walitti qabee nu dhaame. Amma gaa yeroo ofitti deebinu Ramadaana kana Rabbiin waggaa keessa baatii tokko akka soomnu gochuun rahmata ta'uu kanarraa hubanna. Rabbiin nu'iif rahmata nuu godhe. Akkamitti rahmata nuu godhe yeroo jennu Rabbiin sunnaallee hin goone dikka irraa tasaa hulataanaaf duddubbatti akka nuti hin deebineef yookaan immoo waan yoo hojjetamellee khayrii yoo dhiifamellee homaa hin taane hin goone jechuudha. Maal godhe? Waajiba godhe. Maaliif? Nuti fayyadamuu keenyatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gammachiisa. Yoo nuti baatii kana keessatti leenjinee khayrii leenjinee waggaa darbuuf immoo yookaan waggaa dhufuuf taqwaa galaa keenya guduunfannee ittiin jiraannee ittiin ganda akhiraa deemnee ittiin haa milkoofnuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa baatii ulfinaa kana ji'a tokko qofa waggaa keessaa akka nuti soomnuuf waajiba nurratti godhe. Kana hunda eega nu kaa'ee booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti fufe nu ibsuu nu laaffisuu ruqsaa nu gochuu itti fufe. Akkamitti? Ayyaaman macduudaat, guyyoottan lakkaawamoo ta'an, guyyoottan muraasa kan lakkoofsi isaanii waggaa tokko keessaa guyyoottan 30 qofa yookaan 29 waggaa tokko keessatti naannoo waggaa 300 guyyaa 300 fo'ii keessaa kana hunda guyyaa nyaachuun hayyamamaadha. Ayyaaman macduudaat, guyyoottan muraasa qofa akkasiin soomtan waajiba isin irratti godhe. Sanuu guyyaa qofa. Yeroo ganamaa yookaan yeroo fajrii irraa kaasee hamma galgala aduun lixutti walakkaa kanatti qofa soomuun nurratti waajiba godhame. Ayyaaman macduudaat. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Namni baatiin Ramadaanaa itti dhufee soomni itti dhufee jedhe haa sooman. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayyaamin ukhar. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii kana haala kamirrattuu taatanii soomuu waajiba hin jenne. Maaliif jennaan waaqica hawaasaa, waaqica jiruu, waaqica jireenyaa waan hubatuuf maal jedhee namni mana jiru, namni tartiibarra jiru soomuu danda'u haa soomu. Namni immoo dhukkubsatee jiru yookaan musaafirummaa karaa bahee jiru faciddatun min ayyaamin ukhar, nyaatee guyyoottan bira lakkaawwatee deebisuu danda'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana hunda nutti lakkaa'uun maaliif barbaachise? Yaa warra amantanii soomuu waajiba khalaas. Dhumattee bar amriidha min Rabbiiti hojiirra oolchuun dirqamaa mire. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata ta'uu akka hubannuuf yookaan laafintii Rabbii ta'uu akka hubannuuf keessa wanti kun cibaadaa Rabbii guddaallee akka tahe akka immoo ajrii guddaa qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa nuu kaahee bifa kanaan yeroollee nu ibsu suuta sammuu keenyaaf akka hin ulfaannetti waaqica keenya keessaa akka hin baanetti akka gochuun immoo nuuf laafaa ta'etti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kaahe. Ayyuhal muslimuun, obbolaa koo muslimaa, obboleettii muslimtittii, baatiin Ramadaanaa kan isinitti dhufe Baatiin Ramadaanaa isinitti dhufe kuni rahmata tahuu hubachuudha jalqaba. Awwal shay rahmata Rabbii irraa akka tahe, carraa wahii, lootorii addaa wahii yookaan carraa addaa kan hin turre yookaan immoo kan yoo ittiin fayyadamne milkii guddaa argannu tahu, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiyyaa nuu kenne tahuu beekuun barbaachisaadha. Insha Allahu ta'ala kutaa lammaffaadhaan walitti deebina. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.